Amboo koo ambaa lafaa eenyu sirraa hafaa kaleessi kee yaadannoo ifaa har'a maaf dhageenye dubbii fafaa. Amboo koo xurree qabsoo kan Oromootaaf qabde wayyaanee wallaansoo situ qabsiisee bal'ise Oromiyaa marasoo. Ah Amboo maaf si miiti har'a warri gilindisoo. Amboo koo ambaa lafee meeqatu kufee sirratti rafee lubbuu deebii hin qabne of hin qusanne har'a maaf akkasitti fokkanne salphattuun safuu hin qabne sin salphiftu gootummaa kee akka hin daganne salphattuun safuu hin qabne sin salphiftu gootummaa kee akka hin daganne. Atis yaa inni sammuu duudaa maaf akka bineensaa ilma namaa reebda? Lubbuu namaaf maa hin naatu ati soo lubbuu qabda? Lubbuu namaaf maa hin naatu ati soo lubbuu qabda? Atis yaa inni miidhama namaatti qoostu har'a isaa boris siif hin ooltu. Borii kee hin beektu har'a V8 kan deemtu. Rabbi malee atis bakkatti hin haftu. Dhala keef raajadhu yeroo waa haasoftu. Rabbi malee atis bakkatti hin haftu. Dhala keef raajadhu yeroo waa haasoftu. Amboo koo ambaa Haacaaluu seenaa kaleessaan osoo har'a hokkolluu isaan yaadannoo hin beekanii jara haa waraanuu lafeen Hacaaluu isaan yaadannoo hin beekanii jara haa waraanuu lafeen Hacaaluu galatoomaa.